Odu Kenya jalqabaatiin Hida Tony faannoo Yi Far no Dibba Sadi Olta Araya Tisabiati Harka kennachuun Chundagame. Hida Tony faannoo akkamitti Far no Akamitira Ya Harka kennatanii gabaasa Gaba Sagutu Nidages. Odu Kenya Isa Bratin. Commission Imirga na Moma Ethiopia Yalin Obota ilaaluuf taasisan osoo Hin milkaa'in in Hafu haati Warra Obota Yedanda Iman. Koomishinii mirga Amooma Itoophiyaa Obbo Taayye Maaliif Laaluuf murteeysee Gabaasaa Bal'aa ni dhageessu. Oduu keenya isa xumuraachii fi biyya waraanni suudaan keessatti adeemaa jiru isa dur caalaa baballachaa jira jedhame. Humni Rapiidh Saappoot Foorsis bulchiinsa ijoo waraanaaf ijoo ta'an hedduu to'achaa akka jirus beekameera. Gabaasa guutuu kan dhageessan tahaa akkam jirtu daawwattootaa hordoftootaan olii giloobaal miidiyaa. Oduf ode kenya guya arra toko jenne jal kabineti jirra. Ode kenya ijo isa maiseni time gutu isa kandage santa nta. Hangga tumurati nuwalin tana ferra kenya. Video kenya mo like share godu hindaga tina Odu kenya jal kabatin. Dalak toni saban amara taan kan kanadura lita oromia bakkota gara gara irra bukaun. Nano amara amara keisa kubatani jiran motum mandir kaman gara wallagati isa sof akka juruhiman. Wandaaltoonni ittisaa fi to'annoo balaa naannoo Amaaraa garuu namoonni buqqa'anii turan humnaan osoo hin taane kanneen deebi'uu fedha qaban godinoota wallaggaa bakka nagaan jiru akka qubsiifaman ibsan. Gaggeessitoonni kana haa jedhan male ammoo namoonni bakkeewwan akka garaadoo jaarii, kutaabaar. hayki fi ammoo ammo bakota biro qobsi turan dirqaman gara wallaga geeffama akka jiran himaniro akka gabaasa sa bbc mbase gara lixa oromia ti u fedi kanin qamne taanus guyota muraasa keessatti gara ke ke akka dem nu nutti nu jedhan namoonni achi jiran kun bakka amadura ira duftan amana nagaan jira Ni deemtuu nuun jechuun nur dirqisiisaa jiru jedhan namoonni kun. Deemsi keenya hawwii xaxaa dhufu jechuun muddeen 26-23 waaree booda akka ta'e nutti himameera kan jedhan jiraattonni kun guyyaa boru ammoo achitti deebi'uuf akka jiran himan. Deebi'uun fainaf garuu nagaan hinjiru jedha kan jiran sobaa firoota keenya achitti hafan irraa odeeffannoo guyyaa guyyaan ni argannaa jedhu. Bakkataan ammaaf kan keessa jiru kan maqaan isaanii dhoksuu barbaadan namni wallaggaarraa buqqa'u dubbatan kun bakka amma itti deebi'an jedhaman nagaan erga dhabame waggaa sadii akka guuteessimu.Akka namoonni kun bbbc itti himanitti wiixataa baru gara wallaggaatti deeman yoo ta'e bakka amma qubatanii jiran baafaman itti himamuullee dubbatu.Namoota achi yookaan ammoo wallaggaa jiran bilbilee gaafa gaafan yaaddoo keessa jiru manni baaburaa hin akkasumallee dhagaa aadaa kootti harkaan daa'akanii jireenya isaanii tursiisaa jiruu jedhan namoonni kun namoonni kun qe'ee isaaniitti deebi'u fedha qabaatanis ammatti nagaa waan hin achitti deemuudhaaf hamilees hin jedhan lixa oromiyaa nagaan hin jiru akkamitti achi deebina kan jedhan dhalattoonni sabaan amaaraa ta'an kun

qaamni dhimmi ilaallatu dhufe isin baasuu ni danda'a jechuun mootummaan doorsisaa jiraachuu himu mootummaan naannoo amaaraatii fi mootummaan naanno oromiyaa ji'a tokko duraa walitti dhufuun akkaataa itti buqqaatoota kana naannoo oromiyaa achi deebisuun danda'amu irratti mari'achaa turan darbee ammoo namoota kana akkaataa irratti mootummaan gama lamaanii mari'achaa akka turan. Gabaafamee ture walumaa galatti dhalattoota saba amaaraa kan ta'anii fi lixa oromiyaa irraa amma dura buqqa'an dirqamaan gara lixa oromiyaatti akka deebifamaniif Kamon ni motu di ibaa goda akka jiran ni koni maniru. Gama brati na ammo inni yaddo gudda mati ulita oromi ati. Dalato ni SABA amara heddu war rumah warruma achiti dalate gudda tete oso jiru. Lita oromi ati umno ta no Lita oromi ake sati dalato ta sabah oromo heddu rachi du gugga sa njira wachun kayyada tamuda. Lugu immo kamon ni motu dalato ta saban amara ta ankan ammas lita oromi ati debise DIRKAMAN ni sa jadu ammo. Bulle boru kawalin Odu Kenya isa beratin. Data Ministra Naga akan turun misensa cafe orang yang akan tanah botah dan daa jeci rafu damus. Angga mati mana murti India ni hati mana isani ade sentayo alama iman. Sababa obota mana murtiti ti India hati ode faca turukan himan. Hati warra obota ye dan daa ade sentayo alama yo. Obota shakama nshakama tane hidama nama dumfati ode fano jadu ak argatanimu. Hojjettoonni Komishinii mirga namoomaa Itiyoophiyaa dubbisuuf dhaqanii akka hin inis himu haati warraa tun? Muddee kudhan lama kuma lamaaf diiddam sadi kan hidhaman deeta ministeera nagaa Itiyoophiyaa kan turanii fi miseensa caffii Oromiyaa Obbo Taayyee danda'a. Hanga ammaatti akka mana murtiitti dhiyaatin maatiin kun himaniiru? Guyyoota ajaa'aa dura poolisiin jecha irraa fuudhu kan himan aadde Sintaayyo Alamaayyo. Sababni mana murtiitti dhiyaachuu dhabeef shakkama seeraa Qaamni ajajatee ati warraa obbo Taayyedanda'a. Miseensonni komishinii mirga namooma Itoophiyaa obbo dandaa gaafachuuf dhaqanii bulchiinsa mana hidhaatiin dhoowwamuu himan jiru. Akka adde sinitaayoo lama yoo dubbatanitti miseensi komishinii mirga namooma Itoophiyaa obbo Taayyee gaafachuuf dhaqan bulchiinsa mana hidhaasaniitiin. Qaama ol'aanaa komishinichaa malee isin dubbisu hindandetanii jechuun akka dhoowwamani mu. Aaddee Sintaayyoo Alamaa yookaan isaanii dabalatee miseensa maatii obbo Taayyee Danda'aadii Dammii Ja'a irraa herregni baankii Ugiramuus himaniiru. Herrega baankii kan Ugire dhaabbata Dhimma Faayinaansi irratti hojjatu Faayinaanshaal Intalaayjeensii akka teessumamitti jiru. Hiriyyootaa fi maatiin dhiyoo obbo Taayyee sakkatta'iinsaa fi hordofamaa jiraachuu aaddee Sintaayyoon. itti dabaluun irraa kan baankii isaanii irraa birrii kuma jaatamaa kan hin guunne jiraachuu kan eeran aadde Sentayo Alamaayyoo kan ijoollee isaanii hundumaa walitti birraa kan hin geenyeetu jiraa jedhaniiru.Herregni baankii isaaniitii fi kan ijoollee maallaqni guddaan irra jiraate osoo taane gargaarsa ummanni nuuf godhu ugguruufii jechuun haati warraa botaayee danda'a aadde Sentayo Alamaayyoo imanitii jiru. Oduu keenya Hira toni fin ye fan no di basa di cha na genya non amara de se fuda chun raya ya ti harka ken na chun da gami. komandi posti Dambia bi a konole la nanon non amara ke sa so chon an cha na genya motu non amara de se fuda chun raya ya ti di o harka ken na tani chun ibsera. sammo me sha wan gur gudda harka kabar Raya ya ti koomaandii poostiin naannoo amaaraa jiru beeksiseera. Godina giddugaleessaa Goon bahaa haa aanaa dambii magaala qol'aa dibaa fi akkasumas immoo naannoo ishee warri jiran hedduun harka kennachuu raayyaa riftiisaa biyya beeksiseera. Akka koomaandii poostiin giddugaleessaa goon darbe beeksisatti immoo waamichaa fudhachuun warra kara nagaatti dhufan hunda isaanii sirnaan simachaa jiraachuus.

hedduu isaanii barbadeesuun kanneen hafan ammoo bosonatti dachaarii turan.Humnoonni kun ammoo waamichaa nageenyaatiif baqaala.Mootummaan dhiyeessan hedduun isaanii harka kennachaa jiraachuu dandebin gabaafamaa tureera.Guyyaa kaleessaan akka gabaasa isin biraan geenyee turretti namoota tokko ol ta'an hidhattoonni faanoo harka kennachuu gabaafne ture. Oduu keenya isaa xumuraatiifi biyya alaatiin waraanni Isuudhaan bakkeewwan haaraa hedduutti babal'achaa “ muddee kuda shang gana ma lolto ni hedun konkolata a lolto undufan. Wad madani magala guddinan kartumiti anu lamma Alila kana karra wata loltota humna adda rapid support forces kan erga ebla darbera e galun. Raya eti sabiya suda walin walola jirani das jadamera. Uya sadi mboda sumni adda arri SCF kun magala wad madani to achu ifomsera. Aka raganda bata godan tota idila dunya IOM agar si suti. La mile nkuma iba sadi chalan keef kabenya isani rah bukaniru. Iduni sani amolo la kartum keisa turen bakatani magala ti kankubatan yotaan magali kun. bakka itti bakatan isaan hangafaa turte. Magaalaa guddoo naannoo jazeera kan taatee fi kaartuma irraa fageenya dhibbaa tokkoof torbaatama kiiloomeetira irratti kan argamtu magaalli waadumaadhaan jiraattota kuma ol qabdiis jedhameera. Isaan alatti bakka lammiileen sababa lola kanaatiin buqqaan kuma keessa qubatan taatee akka argamtu simama. Afrikaan hedduun ammoo durii waraana jaallataniin nyaatamu irratti argamti. Daawwattoota hordoftoota keenya. Odeeffannoo namaaf qabanne